jirrutti jilbeenfannee ulfina isa caaluu Waaqayyoof laanna. Gooftaa Yesuus kan iddoo kana nuuf kenne siidha. Siin har'a geenye, siin nama taane, siin dukkanaa ifatti dhufne, siin laga du'aa ceene. Dirree kana irratti immoo baanee akka wal geenye toloonni si waaqeffannuuf arraan kan nu ga'e iddoo kanaaf yeroo kana kan nu kenne si Waaqaaf lafa irratti galanni dirree kana irraa dhaga'amu olaarii amteessoo kee irratti si haa qaqqabu. Galata dhiyeessuu kan dandeessan, fooricuu kan dandeessan, iyyuu kan dandeessan. Hallelujaa. Dhiiga Iyeesuusiin achumaan lafa kana qabneerra arraa jalqabe amma gaafa sanbataatti irreen Waaqayyoonni jiraataan lafa kana irratti akka hojjetu humni hamaan lafa kana irra kan teenye hamaan dachee kana irra biyya kana irra kan teenye lafti ilmaan keef akka bari'u qilleensi jireenyaa akkatti qilleensa'u wantoota waggaa dheeraaf isaan rakkisee hundumaa gatanii akka ba'an na wajjin miti tajaajiltoota wajjin miti si wajjin wal arganii akka ba'an ani si kadheera Gooftaa Yesuus. Amma kaasee lafa isaa qilleensa isaa saba kee ofii koo sitti kenneera. Maqaa Yesuus jaallatamaa ilma keenya. Ameen. Mee dhaabbadhaa galata fidaa Gooftaaf. Hallelujah. Baga nagaadhaan dhuftan. Welcome, welcome, welcome. Waaqayyoonni waggaa arraa deebisee arra akka wal agarru godhe ulfaatu leenca Yihuudaa. Ameen. Ameen. Akkuma dhaabbannee jirrutti sagalee Waaqayyoo dubbiseen gara dubbii Waaqayyoo dhaga'utti deemna. Arra sagantaa baniisadha. Yeroo bal'aa walii wajjin turra gidduu kana. Infinna dirree kanarra. Inu taalla dirree kanarra. Hallelujah. Iskeel boqonnaa 37 lakkoofsa 1 kaasee amma 9tti nan dubbisa. Harki Waaqayyoo anarra ture. Innis Waaqayyootiin na fuudhee dachaa lafeen keessa guute tokko keessa na dhaabee. Kunoo dachicha keessa lafee baay'ee danuutu ture. Isaan baay'ee goganii turanii. Inni isaan gidduu asiif achi na adeemsisee yaa mucaa namaa lafeen kun jireenya qabaachuu hin danda'u reenaan jedhe. Ani immoo yaa Waaqayyo Gooftaa kana si duwwaatu beekanan jedhe. Ammas lafee kanatti raajii dubbadhu. Yaa lafee gogaa nana dubbii Waaqayyoo dhaga'i jedhe. Waaqayyo Gooftaan lafee kanaan kunoo ani hafuura sitti nan galchaa. Ati sin jiraatta. Ani ribuu si keessa nan ka'a. Foon sittan uffisa. Foon sittan godha. Gogaa sittan uffisa. Hafuura si keessa nan ka'a. Ati sin jiraatta. Yommuu sani Waaqayyo akkan ta'es kanaan hin beekta jedhe. Ani akkuma inni na abboome raajii nan dubbadhe ituman raajii dubbachaa jiru sagalee naga'ame kunoo wanti tokko hin soksokoksee lafeen sunis walitti niiqee lafee ofii isaatti hin dhiyaate yommuu san isa ilaalee kunoo ribuun isaan keessa hin ka'ame foon isaanitti hin godhame gogaanis immoo uwwifameera garuu hafuurri isaan keessa hin turre amma sanatti dubbate yaa mucaa namaa hafuuratti raajii dubbadhu Waaqayyo Gooftaan yaa hafuura arfan kana keessa kottaa akka jiraataniif warra dhuman kanatti qilleensa'i jedhe ani akkuma inni na abboome raajii nan dubbadhe hafuurri isaanitti hin galee isaan jiraatoo ta'anii miilla isaaniin dhaabatanii isaan macca baay'ee guddaa turanii gidduu kana hafuurri jireenyaa sitti gala nama simbira jiruun hafuurri jireenyaa sitti gala jedhaane. Mee hafuurri jireenyaa natti gala jedhaa iyyaate. Kaasa harka mirgaa ol harka bitaa laphee irra kaa'in kadhanna. Maqaa Yesuus hojjetaa keessa qulqulluutiin yaa Waaqayyo Gooftaa kottu siin hin jennu dhuftee as jirta. Dubbadhu siin hin jennu baroota duriyyuu dubbataa turteetta har'a sin dubbatta. Hojjedhu siin hin jennu kaleessas hojjetaa kan turte har'a sin hojjetta bara baraan isuma sanaati. Maqaan kee Waaqaaf lafarratti ajajamu. Hojiin fooniif dhiigaaf hojiin seexanaa lafa jirutti dhamaaf takalamaa haa ta'u. Waaqtiin lafti sattiin uumame dubbii kee kanaan kottuu nutti dubbadhu. Gaarri hunduu gada jedhu. Dachaan ola ka'u. Bu'aa bayii wala qixxaatu.
Foon uffataan addana jiru ulfina waaqummaa kee haa argu. Maqaa Yesuusiin nutti dubbadhu. Sagalee kee booda hojjedhu nu argisiisi. Amma bara baraatti maqaa Yesuusiin ameen. Noora. Thank you. Hallelujah. Guyyaa kana sadan amma gaafa sanbata galgalaatti mata dureen dubbii Waaqayyoo irratti ilaallu qilleensi isaa haa qilleensa'u. Nifaasu yinfas. Meena wajjin harka mirgaa ol fuudha. Qilleensi isaa haa qilleensa'u jedha. አንድ ላይ የእግዚአብሔር ንፋስ ይንፈስ በሉ። ከፍ ባለ ድምፅ የእግዚአብሔር ንፋስ ይንፈስ በሉ። አሜን። qilleensi isaa aqilleensaw. Qilleensi kun maalidha kan jedhu amma nan dubbadha. Lafoonni kun maal turanii maal fakkaatu jedhu ni ilaalla. Qilleensichi gaafa qilleensaw maaltu taasa jedhu ni ilaalla. Ammaaf garuu tuun gara sanatti hin galin dura waa'ee Hisqeel boqonnaa 37 kana situun hin dubbatin ituun ibsin dura waa'ee qilleensa kanaan gabaabsee isinitti haasa'arra. Qilleensi isaa aqilleensaw gaafa jennu maalidha qilleensi kun? Qilleensi kun አፉራ waaqayyooti. waan biraa miti. ይህ ንፋስ የእግዚአብሔር መንፈስ ነው። qilleensi kun afuura waaqayyooti malee wanta biraa miti. Macaafa qulqulluu keessatti afuurri waaqayyoo kun wantoota gurguddaa baay'eetti fakkeeffameera. Kallattiidhumaan afuura waaqayyoo isa jedhu duwwaa arganna miti. Macaafa qulqulluu keessaa afuurri waaqayyoo kun wantoota inni itti fakkeeffamu jira. Fakkeenyaaf afuurri waaqayyoo macaafa qulqulluu kana keessatti ibiddatti hin fakkeeffama. Seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 2 gaafa dhaqxanii nama biyya isaa gadhiisee ba'ee nama mana soddaa isaatti galee hoolaa tiksuu rakkina saba isaa dhiphina saba isaa ilaaluun uffee biyya isaa gadhiisee nama biyya ormaatti galee nama biyya Miidiyaam keessa jiraatu ituunni hoolota tiksuu gaaf tokko tulluu Hooreb gubbaatti yookaan tulluu Siinaa gubbaatti afuurri waaqayyoo bifa abiddaatiin Museetti mul'ate. Ituu ibiddi tulluu Siinaa irraa boba'u arge gaafa inni itti siqee ilaalu garuu ibiddichi caakkaa hin gubu. Museen gaafa inni argee nahu iddootti dhaabbattee jirtu kun qulqullaadha kophee miila kee irraa baasi ittiin jedhe Waaqayyo. Guyyaa gaafa sana afuurri waaqayyoo Museetti kan inni ittiin mul'ate bifa ibiddaatiin. Macaafa moototaa isa duraa boqonnaa 18 gaafa dubbiftanii Eliyaasiif raajonni Ba'aal fuula waaqayyoo duratti gaafa isaan dhiyaatan raajonni Ba'aalis waaqa isa kan kootitu caala jedhanii gaafa Eliyaasii wajjin wal dorgoman Eliyaas lakkii waaqota Ba'aal miti kan caalu waaqa Israa'eltu caala gaafa inni jedhu raajonni Ba'aal ganama amma galgalaatti aarsaa dhiyeessanii waaqa isaanii waaman wanti jalaa uwwaate wanti deebise hin jiru. Yeroo galgalaa dhumaa jala Museen anis darabee koo waaqa isa kan kootiin waammadhaa jedhe. Eliyaas gaafa inni waaqa isaa waamu waaqni Eliyaas abiddaan deebise. Abiddi gaafa sana mul'ate afuura waaqayyooti. Ibiddi gaafa sana gadi bu'ee bishaanicha arraabee gogsee dhagaa sana gubee biyyoo sana gubee aarsaa qoraanii sana xaab godhee darbe. Abidda isa uumamaa bishaantu dhaamsa. Abidda isa uumamaa biyyootu dhaamsa. Abidda isa uumamaa dhagaan hin dhaamsa. Abiddinni kan waaqayyoo garuu bishaan nyaata. Abiddinni kan waaqayyoo dhagaan nyaata. Abiddinni kan waaqayyoo biyyoo hin nyaata. Egaa afuurri waaqayyoo kan qilleensi inni gidduu kana mul'atu bifa abiddaatiin hin mul'ata. Kaanserii si keessaa nyaata. HIV si keessaa nyaata. Wanti inni sirraa hin nyaanne hin jiru. Afuurrichi koo kan qilleensichi kun ibiddatti fakkeeffame gaafa sana ibiddaan mul'ate waaqni Eliyaas. Mee namni tokko harka mirgaa ol fudhaate inni kan kootii isa abiddaan hin deebisa jedha iyyaate. Ameen. Lammaffaa afuurri kun yookaan qilleensi kun bishaanitti fakkeeffameera. Afuurri waaqayyoo kun Hisqeel boqonnaa 36 lakkoofsa 26 gaafa dhaqxanii dubbifattan bishaan taliila koon isinitti facaasa waaqa tolfamaa keessanittiin isin qulleessa jedha. Qilleensi gidduu kana qulleessa'u isa xurii cubbuutti si qulleessudha. Qilleensi gidduu kana qilleensa'u abasaa waggoota dheeraadhaaf sanyii keerraa maatii keerraa sitti darbee jireenya keerra taa'ee saamunaan biyya lafaa bishaan biyya lafaa miicee kan sirraa hin baafne qilleensi gidduu kana qilleensa'u isa miicee si qulleessudha dhiiga Yesuusiin.
qilleensi kun bishaanitti fakkeeffameera. Hojiin bishaanii maali yoo jettan inni jalqabaan hojiin bishaanii qulleessuudha. Mee nama simbira jiruun hojiin bishaanii qulleessuudha jedhaa. Hin qulleessa. Efesiyoon boqonnaa 5:26 waldaan kiristaanaa fuula Waaqayyoo duratti mudaaf xurii malee akka isheen argamtuuf Yesus karaa dubbii isaatiif karaa bishaanii qulleessee mudaaf xurii malee fuula isaa dhaabuudhaaf jira jedha. Hojiin bishaanii qulleessuudha. Yesusis waldaansaa gaafa deebi'ee dhufu waldaasaa yookaan sabasaa ቤተ ክርስቲያኑን ጌታ ኢየሱስ ተመልሶ ሲመጣ ያለ ነደፋ ወይም ደግሞ ያለ እንቅፋት ማየት ይፈልጋል። ይህንን ደግሞ የሚያነጻ በቃሉና በውሃ ነው። ይህ ውሃ ተፈጥሮ ውሃ ሳይሆን ያው የእግዚአብሔር መንፈስ ያው ንፋስ ነው። qilleensichaa dha. Mudaa malee arguu barbaada. Xurii malee arguu barbaada. Xurii cubbuutti, xurii rakkinaatti, mudaaf dirmammuu malee. Meena wajjin mudaaf dirmammuu malee jedha. Bishaanichi gaafa dhufu in qulleessa. Maalirraa? Mudaarraa, dirmammuurraa, xuriirraa qulleesseetu nama mudaa hin qabne godhee fuula isaa dura nu ijaajjisuudhaaf jira. Inni kun qilleensicha. Zakkaariyaas boqonnaa 13:1 guyyaa sanatti burqaan xuraa'ummaaf cubbuutti isaan qulleessu maatii Daawitiif warra Yerusaalem keessa jiraataniif hin banama. የምስራች ግዱ ሆነ ሲበነማ ሲፍስ xuraa'ummaatti cubbuutti kan qulleessu. Raajii Milkiyaas boqonnaa 1 gaafa dubbifattan maal jedha? Gooftaan isin eeggattan sun dingata hin dhufa. Gaafa dhufu luboota jedha. Akka nama sibiila baqsuu, akka nama sibiila qulleessuutti miicee qulleessa. Saamunaa caalaa ka saamunaa የበለጠ አጣቢ ከእሳት የበለጠ የሚያነጻ ልግዳውማatti kan qulleessu, xuraa'ummaatti kan qulleessu. Qilleensichi gaafa dhufu bifa abiddaatiin, bifa bishaaniitiin dhufe hin qulleessa. Bishaan qulleessuu duwwaa miti. Bishaanin jiraachisa. Namni bishaan malee jiraachuu hin danda'u. Nama taanee dhaabbannee adeemuun keenya kun bishaan waan dhugneefidha. Tuu bishaan hin dhugne ta'e nama taanee dhaabbannee adeemuun keenya uumaa miti. Hin danda'amu. Bishaanichi hin jiraachisa yookaan jireenya kenna. Hin jiraachisa bishaanichi. Faayidaan bishaanii jiraachisuudha. Ergaansi qaba galgala kana. Amma sanbataatti arraa kaasee hin jiraattu hin duuta kan siin jedhame. Daana'oon dhukkubaa kan si nyaatu. Yee misraach. Bishaan jireenyaa si jiraachisutu ol waaqa gubbaadhaa gara kee dhufa. Eenyu kan amanuu? Namni tokko iyyee bishaan jireenyaatu naaf dhufa jedha ayyaati. Si dhufuu duwwaa miti. Si keessaayyuu yaa'ee hin dhumu. Yohannis 7:37 kan dheebota yoo jiraate gara koo dhufu. Tola dhufee bishaanichatti dhugu. Dhuguu duwwaa miti. Bishaan jireenyaa garaasaa keessaa yaa'ee hin dhumu. Namni tokko iyyina keessaa yaa'ee hin dhumu. Bishaan nu dhugne isa bara baraan nu dheebossu miti. Isa uumamaa ganama dhugne amma dheebonna. Isa kan Waaqayyoo dhuddee garuu si'a takkaan dheebuu baata. Dheebuu ba'uu duwwaa miti, dheebuu baafta. Qilleensi kun bishaan itti fakkeeffameera. Isqeel 47:9 lafa bishaanichi ga'e hundumaa uumamni lubbuu qabu hin jiraata. ውሃው በደረሰበት ሁሉ ቦታ ነፍስ ያለ ይኖራል። እንጅራት ተገመድ ለብሲ ዲና ስራ ሻሬራ ጫፈተ ዲና ስራ ተርሳሴራ እንጅራት ተውምና ዲጋ ወልቻቲን ነመስም ብረጅሩ ቀባቲ ቅሌንሰ ጅሬኛ ገረ ከሄዱ ፋይዳኒ ቅሌንስ ኩን ብሻን ትፈከፈሜራ ሰደፋ ጉጌት ትፈከፈሜራ ማለቴ ጉጌት ማቴዎስ 3:16 ኢየሱስ ክርስቶስ ጋፈ ጩበሜ ኡላዋ ቃይም በነሜ ዋቀዮ ባዋ ቀራ ዱበቴ ኢልሚ ኮን እንጃለዱ ሰከና ፈዲኮ ኢሳን ራወታ ኢሰዳጋ ጀደ አፍር ቁልቁሉም ቡፈ ጉጌት ዱፌ ህረቡዌ
kan nama laalteen galtu gidduu kana sirra siin bu'a. Namni tokko iyyaati narra bu'aadha. Bifa gugeetiin dhufeerra bu'e. Kakuu moofaa keessatti gugeen hojii hojjetteetti baranooyi. Quraanna dheeraan mooshee funaannachuu dhatte. Gugeen garuu deebii fuutee deebite. Gugeen ergaa dhattee deebii fidde. Bara Yesuusis immoo bifa gugeetiin dhufe hafuurri Waaqayyoo irra boqote. Sirraa boqotu gidduu kana. Sirraa boqotu galgala kana. Inni biraan hafuurri Waaqayyoo kun zayitiitti fakkeeffameera. Simu ራሱ እንደሚፈስ ዘይት ነው። መቃን ሳዩ አከ ዘይት ይደንገለውት መቅጫ ከሳዩ ዘይቲቱ ጅራ ልብን የሚያረሰርስ አፉራ ካን ቀበኔስ ኦ ፋርሳ ድግደሚ ሰዲ ዳዳይ ጀርሳቲ መታኮ እንዲብ ተጀደ ዳዊት ዲበታዋ በትኩስ ቅባቱ ዲበታዋ ነድብ ዳይደ ዲበታዋ ዳዊት ዘደሱኒ ኢሰገባራ ቢታሙምት dibata sanamni suuqiidhaa bitu miti. Dibanni waan sun hafuura Waaqayyooti. Dibata waatu si argata gidduu kana. Maarqos 6:13 hafuurri yookaan qilleensi kuni zayitiitti fakkeef. Hojiin zayitii maali yoo jenne inni waan biraadha isa keessan galu. Afuraffaan inni namatti dubbadhee galu hafuurri Waaqayyoo kun qilleensatti fakkeeffameera. Maalittiin jedhee? Qilleensatti. Egaan nu gidduu kana ilaallu isa qilleensatti fakkeeffame kana ilaalla. Maal? Hafuura gooftichaa. Faarsaa 33 lakkoofsa 6. Bantii Waaqaa dubbii Waaqayyootiin wanti bantii Waaqaa keessatti argamanis hafuura funyaansaa keessaa ba'uun hojjetaman. Macaafni qulqulluun qilleensa kana maal jedhee waama? Hafuura funyaan Waaqayyoo keessaa ba'u jedha. Wanti Waaqaaf lafarratti argamu kun dubbii afaansaa keessaa ba'uun hafuura funyaansaa keessaa ba'uun hojjetaman. Maal jedha mul'ata Yohaannis irratti? Hafuura funyaansaa keessaa ba'uun seexanaaf ergamoota seexanaa afuufee balleessa jedha. Sirraa balleessa gidduu kana. Waggaa marraatti kan si nyaate humni oodduu, humni moortuu, humni xibaara, dhukkubaaf ergaansa, seexanaaf ergamoonni isaa hafuura funyaan Waaqayyoo keessaa ba'u sirraa xaragamanii badu. Qilleensa kana macaafni qulqulluun qilleensa Waaqayyoo kana maal jedhee waama? Hafuura funyaan Waaqayyoo keessaa ba'u. Mina wajjin hafuura funyaansaa jedha. Inni nutti baafatee akka nu jiraannu godhe kun hafuura funyaansaati. Isatti nan adeema. Hafuurri Waaqayyoo kun qilleensatti fakkeeffame. Egaa gidduu kana jaallattus jibbitus inni kaan qilleensichatti suguutee ol si kaasa. Isa jibbite immoo qilleensichi afuufee si keessaa waa balleessa. In qilleensaa qilleensisaa. ትእዛዝ ወጥቷልና ከላይ ካሪያ ከጸባዖት ስላሴ ምክር ቤት ይራጃጂ ዋንበየ ፊሉመ qilleensa gidduu kana. Namni tokko lafa kee iyyee qilleensichi na argataadha. Mana koo argata, jireenya koo argata, lafa koo argata, biyya koo argata jedha. Galata fiduu kan dandeessan galata fidaa. Noora waa'ee qilleensa isa kan Waaqayyoo kana tun hin dubbatin biyya lafaa kanarra qilleensa meeqatu jira? Waa'ee qilleensaa sin ibsa. Isa kan Waaqayyoo tun hin galin biyya lafaa kanarra qilleensa meeqatu jira? Qilleensa gosa sadiitu jira. Tokko qilleensa biyya lafaati yookaan immoo tokko qilleensa seexanaati. Yeseexan nifaas. Lama qilleensa biyya lafaati. Sadi qilleensa Waaqayyooti. Sadan saawusiniif an ibseen gidduu kana isa kan Waaqayyoo ilaalla. Kan seexanaa ilaalla miti, kan biyya lafaa ilaalla miti. Isa nu gargaaruuf isa nu jiraachisu qilleensa Waaqayyoo ilaalla. Garuu qilleensa gosa sadiitu jira. Qilleensa seexanaa jira, qilleensi biyya lafaa jira, qilleensi inni kan Waaqayyoo jira. Mee tokko jedheen isinitti himaa. Qilleensa seexanaa mee ilaallu. Qilleensi seexanaa kuni qilleensa sobaadha. Qilleensa dhugaa miti. Seexanni silumayyuu orjinaalii kan mataa isaan qabu. Mana Waaqayyoo keessaa waan ba'eef footokoopiidha. Abbaa sobaati. Orjinaalii kan mataa isaan qabu. Footokoopiidha waan ta'eef qilleensi inni kan seexanaa kun qilleensa sobaati. Akkasumas qilleensa hin argamne, qilleensa hin qabatamne, qilleensa ijaaf ijoo yookaan
iddaaf bu'aan qabnedha. የማይጨበጥ የማይያዝ ንፋስ qilleensi kan seexanaa kun qilleensa sobaadha. Macaafa moototaa isa duraa boqonnaa 22 lakkoofsa 21 kana booddee hafuurri tokko Waaqayyoon duratti as ba'ee anis isaan nan gowwoomsa jedhee Waaqayyoon gaafateedha. Bara Mikiyaas raajiin qobaasaa raajiin tokko dubbii dhugaa dubbatu 400 kan ta'an raajonni sobaa immoo walii galanii dubbatu. Hafuurri tokko Waaqayyoon duratti as ba'ee dhaqeen raajota kanatti galaa dhaqeen isaan sobsiisa jedhee Waaqayyoon eeyyama gaafate. Waaqayyoon as ba'ee gaafatam hafuura tokko kan qilleessa tokkotu dhaqii sobsiisa jedhee Waaqayyo hin eeyyameef dhaqeetti namni warra 400tti hafuura sobaa dubbatu. Inni har'a hafuura sobaa nama dubbachiisu. Inni faallaa dhugaa ta'e inni soba nama hojjechiisu inni soba nama dubbachiisu qilleensa eenyuuti? Qilleensa seexanaati. Meena wajjin qilleensa seexanaati daayyaati. Gidduu kana qilleensi dhugaan inni dhufaa qilleensa kan seexanaa hin dhaamsa. Fira isaa warri hin taane iyyaati ameen. Qilleensi dhugaan inni dhufaa qilleensa seexanaa hin dhaamsa. Waaqayyoon duratti as ba'ee dhaqee raajota sana dogoggorsaa jedhee gaafate Waaqayyoon. Dhaqee eeyyameef Waaqayyo. Hafuura tokko as ba'ee jedha. Hafuura Waaqayyoo fakkaata garuu hafuuricha hafuura sobaati. Qilleensa Waaqayyoo fakkaata garuu qilleensa sobaati. Dhaqeetti galee dogoggorse. Dhugaa kan dubbanneef soba kan dubbachiisu soba kan hojjechiisu faallaa dhugaa kan ta'e yeroo kamiyyuu qilleensa seexanaati. Wanti nama afuufu, wanti nama bokoksu, wanti dhugaarraa nama fageessu, wanti faallaa dhugaa nama godhu hundi qilleensa seexanaati. Qilleensi inni kan Waaqayyoo kun qilleensa biyya lafaas qilleensa seexanaas doomineet godha. Himbita himmoa የምስራች ግዱ ከና ኢሰማታ ሲጫሌው ዱማ ሞቴ ባታ qilleensa isaatiin himmo dominate godha imbita intoata qilleensi kan Waaqayyo miwaasinitti mana dhagaa mootota isa duraa boqonnaa 19 lakkoofsa 11 amma 13 Waaqayyo ani achirra nan darba olqicha keessa ba'i Roggee tullichaarra taa'i jedhe Eliyaasiin. Ani nan darba jedhe Waaqayyo Eliyaasiin. Roggee tullichaarra taa'i sittan mul'adhaa sittan dubbadhaa jedhe Waaqayyo Eliyaasiin. Eliyaas Waaqayyoon dhaggeeffachuuf roggee tulluu sanaatti dhaqee ba'e. Wanti Eliyaasiin dogoggorsu qilleensa Waaqayyoo kan fakkaatu waan sadiitu dhufee darbe. Meesiniin dubbisa dhagaa. Wantichi qilleensa Waaqayyoo fakkaata garuu Eliyaasiin dogoggorsuudhaaf dhufe. Waaqayyo immoo achiin nan darba olqicha keessaa ba'i roggee tullichaarra fuula koo dura dhaabbadhu jedheen. Yemmus qilleensi humna qabeessi meena wajjin qilleensa humna qabeessa jedha. Ilaa dhagaa Eliyaas Waaqayyoon dhaga'uudhaaf roggee tulluutti ol ba'e. Eliyaasiin kan dogoggorsu qilleensa seexanaatu dhufe. Qilleensa akkamii jedhaa? Qilleensa humna qabeessa jabaa tulloota tatarsaasa kattaawwan dadayyaasa Waaqayyoon dura darbe jedha. Kattaa dadayyaasa tulloota raasaa qilleensa jabaadhaa dhufee darbe. Eliyaas Waaqayyotu dhufe jedhee fiigee gadi ba'e. Waaqayyo garuu isa keessan turre jedha macaafni. ንፋስ ኃይለኛ ንፋስ ነው ነገር ግን የእግዚአብሔር ንፋስ አይደለም። ኤልያስ ፊጌ ገዲ በይ Waaqayyotu darbaa jire dogoggorsuudhaaf dhufe gaarota tarsaasaa kattaa dadayyaasa garuu gooftaan isa keessan turre. Ilaala wanta qilleensa Waaqayyoo fakkaatee nama dogoggorsu inni kun qilleensa eenyuuti? Kan seexanaati. Tafufee dubbisa dhagaa. Waaqayyo garuu isa keessa hin turre. Qilleensi booddeedhaan immoo socho'a lafaatu ta'e. Waaqayyo garuu sochii lafaa sana keessa hin turre. Amma sadaffaa sochii lafaa sana booddee immoo ibiddatu dhufe. Waaqayyo garuu ibiddicha keessa hin turre. Ibiddicha booddee immoo wanta akka sagalee asaasaatu dhufe. Waaqayyo garuu isa keessa ture. በጸጥታ ድምፅ sagalee qabbanaaf nagaa namatti asaasu keessa gaafa dhufu Waaqayyotu dhufeedha. Gabiif nagaan lafa jiru Waaqayyotu jira. Nama simbira jiru lafa gabiif nagaan jiru Waaqayyotu jira jedhani. Eenyutu jira? Aha! Ibiddatti fakkaatee dhufe gaara dadayyaasa kattaa dadayyaasa gaara tochoosa qilleensa jabaa dhufe uursaa jabaatu dhufe isa keessa garuu Waaqayyo hin turre. Inni fakkeessaan kun
ibidda waaqayyoo fakkaate qilleensa waaqayyoo fakkaate waa didichaa waa raasaa lafa namatti raasaa abeet waatu dhufaa jira waatu ta'aa jira jettu sin garuu isa keessa waaqayyo turre asaasa qilleensa qabbanaa keessaan waaqayyo dhufee mul'ate. በዛ ውስጥ እግዚአብሔር ግን መጣ። inni dogoggorsan qilleensa waaqayyoo fakkaatu kun qilleensa seexanaati. arra galgala kana ergaan si qabu sirratti labsa. waajjira kee mana kee bultoo kee jireenya kee wanti kan waaqayyoo fakkaatee iddoodhaa si raasaa jiru ursaan waaqa biraan taane qilleensa waaqa biraan taane wanta gaa'ila kee raasu wanta jireenya kee raasu qilleensa waaqayyoo sirraa gab godheera. gab godheera. gab godheera. gab godheera. gab godheera. gab godheera. namni tokko iyyaati wanti isa biraan taane kan na raasu narraa gab jedha iyyaati. ameen gaba jedhu. lama qilleensa biyya lafaati. qilleensa biyya lafaa jechuun qilleensa namaati. sababni isaa namni biyya lafaarra jiru taanaan biyyi lafaa qobaa isaa kan qabu biyya lafaa kan godhe namni irra jiraachuu isaadha. qilleensi biyya lafaa kun qilleensa namaati. yesaw nifaas inni kun maal jechuudha? aalluu baaltaa waree oduu waa'een baafne dubbii midhaan of keessaa hin qabne hundinuu qilleensa namaa jedhama yookaan qilleensa biyya lafaati. al tokko irra deebi'a. dubbiin midhaan of keessaa hin qabne kan hin qulleessine kan hin fayyifne kan ayyaana hin daballe kan nama hin ijaarre hundi qilleensa namaati. waaqayyo qilleensa namaa irrattis humna qaba. maal qaba jedhee? humna qaba. eewu kan na dhagaayiru irran deebi'a. dubbiin nama hin qulleessine dubbiin nama hin fayyifne dubbiin nama hin geeddarre dubbiin midhaan of keessaa hin qabne hundi qilleensa namaati yookaan qilleensa biyya lafaati. Osee 12:1 akkana jedha. warri macaafa qabdan naqaa dubbisaa. Efreem guyyaa guutuu qilleensa wajjin hoola jedha. Efreem nifaasiin yikkattalaal. biyya Gibxii wajjin walii galee dhadhaa ejersaa gurgura. dhadhaa ejersaa gurgura jechuun hayyaana isaa biyya lafaatti dhaqee gata jechuudha. gidduu kana waaqayyo iddootti si deebisa ergaan sii qaba. as fiiguu achi fiiguu as fiiguu keessaa Yesuusin duuka fiiguutti kaata. hin deebita gara fannootti qilleensa duuka fiiddu biraa. timmallasaallee wada Yesuus Kiristoos masqal isa duuka fiiddu biraan deebita. Efreem qilleensa wajjin hoola jedha macaafni. maanni namni qilleessan argaa qilleensa harkaan hin qabamaa የማይጨበጥ የማይታይ የማይያዝ wanta hin argamne wanta harkaan hin qabamne wajjin hoola. maqaa gooftaa Yesuusiin wanta jaan hin argamne wanta harkaan hin qabamne wajjin kana booda hin oolin. Yesuusii wajjin ooli. eewu kan na dhagaayiru waan hin argamne waan hin qabatamne wajjin kana booda hin oolin. Efreem qilleensa wajjin hoola. maali wajjin? qilleensa wajjin hoola. qilleensi biyya lafaa kun hin qabamu hin argamu waan mataaf miilla hin qabnedha. Osee 8:7 dhaqaa dubbisaa. nifaasiin yizaraallu awloo nifaasiin yaacidaallu. dhageessanii qilleensa facaasu bubbee galfatuedha. sanyii isaanii qilleensa ijji isaan galfatanoo bubbee siyaa oolchu kanarraa waaqayyo. eewu kan na dhagaayiru qilleensa facaasu bubbee galfachuurraa waaqayyo siyaa oolchu. nifaasiin yizaraallu awloo nifaasiin yaacidaallu. qilleensa facaasanii bubbee galfatu. waan ija hin qabne waan ijoo hin qabne waan hin qabatamne waan hin argamne waan hundee hin qabne isa wajjin oolu isa galfatu. wanti isaan godhan ija hin qabu wanti isaan galfatan ija hin qabu. jireenyi isaanii qilleensa irra jira. qilleensa wajjin oolu qilleensa dubbatu qilleensa hojjetu qilleensa galfatu. ilma waaqayyo garuu akkas miti. sajiraata wajjin oolu jireenya facaasu afuraan facaasanii jireenya bara baraa galfatu. oh haleluuyaa. mee namni tokko iyyee gooftichaaf galataa fidu. mee kaanee dhaabbanna. eewu gooftaatti kan gammadu harka mirgaa ol fuudhaa. oomna dhiiga oolichaan qilleensa biyya lafaa
qilleensa seexanaa waan abjuuf mul'ata sirkaa gati arraa kaasee sirraa gab godheera. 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 Jidduu kana waa gattaa waa fudhatta. Nama simbira jiruun waa gattaa waa fudhatta jedhaani. Isa sin gargaarre hin gattaa. Isa si gargaarummaa hin fudhatta. Mee namni tokko iyyaati isa na gargaaruun fudhadha jedha. Oh hallelujah. Harka mirgaa mataarra kaa, harka bitaa lapheerra kaa. Ergaa gidduu kana darbu hundaaf afurri kee qophaa'ee akka fudhatuuf. Qilleensa jireenyaa kanatti galtee akka adeemtuuf. Qilleensa jireenyaa akka si fuudhee adeemuuf. Ammaa kaasee gara keetti ajajeera. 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 Ajajeera.